Inti madala munjuru galanni waaqa ga'u waan gatta'e hundumaafu awwiishaa dhagaamaa sibiratti sagaleen kennu. Tibbeesso Jooniin ol deebisaa xiqqoo ishee nama tokko buusaati Jooniin ol deebisaa barsaa gammee. Tole ishee. Namoonni dhimmi kun ilaallatu seenanii gaariidha yeroo kana keessa. Namoota dhimmi kun ilaallatu dhufanii gaariidha booddee deebistuu irra. Tole rakkina hin qabu. Hawwii dhagaamaa nan deebisa Joon lakkoo tokko barreeffadhush. Tole dubbadhu Hawwii. Eshi namaan gooftaan keessaniif baay'atu. Bagana gaanuftanii eebbifamaa gooftaan sana eebbisuun dhabdura. Wangeelaawi abdoo hojjetamu wangeelaa Tibbeessoo hundumti keessa waluma qaba. Awwalee bagattiin sigee baga geessee baga lammaffaa dhalattee carraa kana waaqayyo bagasii laate haa ulfaatu maqaansaa viidiyoo kee argee gammadee poostii godhee baay'ee nama gammadee dhugaa dubbachuuf gooftaan ulfinaa fudhatu. An awwalee si jaalladha obboleessa tokkichuma hin dhaladhee dammiidee kanarratti si arge. Iddoo waan asirraa qabu malee akka ormaatti guyyaa tokko silaaleen beeku laalchaan si qabus anumaa fi waaqayyotu beekaa. Dhuguma keessatti balleessee dhiifama. Sibii dheeraa waan ta'e. Garuu dhiifamni kun lapheen koo akka waan eeboon nu biraanitti nama daa'ina dhukkubaara. Kau tu je kan mesti. Sorry. Dhiifama obboleessa kiyya. Dhiifama si gaafadha. Dhugaan kee mana kootti nafiin. Dhiifama naaf godhi. Garuu lapheen koo baay'ee na cabe. Waaqa dura taa'ee nu sobu. Nama daa'e akkam fayyina akkam daa'e. Suuta jedhamu mara kau kamu. Frida yaase bilista yaase laaksi godhi gabbaa'ee bilisa godhi yaase rakkoon qabu soge yeroo kee fudhadha yeroo si yeen namni xiqqoo ishee isheetti booddee deebinaa ijoolleen laata. Gooftaan doosina heddisuu amantoonni warri na arrabsitanis garan taanetti warri na hiiktan waan feetan jettan gooftaanis na heddisuu. Sorry. Garuu dhiifama hundi keessan ulfaadha hedduun isin jaalladha. Waan ani yaanee sammuu kiyyatti takkuma waan ani yaanee narratti ta'edha. Waa dubbachuuf waan ani yaadee nabjoonneedha. Dhiifama. Gooftaan sana eebbisu. Aizoon hawwii jabaadhu. Turkii kiyatu rakkisaadhaan itti fakkaata maaluma akka godhu hin beeku. Abbaan tokko sagantaa harkaa fuudhame caamme yookiin abbaa simbooname sagantaa harkaa fuudhame caamme sagantaa Tibbeessoo harkaa. Caamme sagantaa harkaa fuudhame Tibbeessoo harkaa fuudhane rakkoon Turkii harkaa fuudhaati Joonitti dabarsanati abbaan tokko harkaa fuudha. Tibbe. Jirta. Cambe yeroo deemaa sana hirkaafuu di cambe yeroo deemaa waan jiran isaan hirkaafuu. Jooni Eshi godhatoo namni keessanii fadha tole eshi na dubbadha. Yeroo deebi'ee namoota sitan hundumaaf nagaa waaqayyoo haa baay'atu. Anis gama kootiin waliidhaan dhiifama jechuun barbaada. Dogoggora yookiis immoo badiin sitti balleesse hundumaadhaaf awwalee dhiifama sin jedha gara makoo guutuudhaani. Akkati dhiifama nan gochuun abdadha. Siyaasuudhaan baga guyyaa lammaffaa dhalachuuf yeetii baga geesse baga gammaddii guyyaa sin qabeessa guyyaadhaa wanti ati goote baga gammaddeen sin jedhaa gama kootiin waan natti qabamte waan natti gaddite hundumaadhaaf dhiifamaa sin jedha. Dhiifamaa akkati naa gootu karaa baguusan abdadha.
Gooftaan hunda keessan haa eebbisu.